Kabajamtoota maatii miidiyaa dirree barnootaa akkam jirtu. Kun koorsii Ethiopian Business Law irratti tuutoriyaalii afaan Oromootiin isiniif kennamaa jirudha. Tuutoriyaalii keenyaan chapter 3 ilaalaa kan jirru The Law of Contracts topic jedhu jecha. Chapter 3 gara xumuraatti geessaa jirra. Viidiyoo kanaan additional points on contracts in general topic jedhu irraa kan itti fufnu ta'a. Effects of contract kan jedhu hagaasii ilaalla. Egaan asirratti kan laallu baay'inaan konseptiiwwan haaraa miti. Warruma laalle warruma baranne bifa keessa deebitiin moora akka sirriitti isiniif galuuf hin kaasna jechaadha. As keessatti garuu as jalatti baay'ee additional points on contracts law kan jedhu kana jalatti tiyooriiwwan kontiraataa warra jennuun hin kaasna akka haaraattis toopikiin tokko jira jechuufani. Effects of contract jalatti immoo waliigalteen tokko egaa hundeeffame egaa waliigalamee bu'aa hordofsiisuu qaba. Bu'aa seeraa hordofsiisuu qaba. Isa sanas hin kaasna jecha. Tuutoriyaalii faana isin faana kan turre an obboleessa keessan Oliyaad Baratichadha Yuunivarsiitii Finfinneetti School of Law irra. Nafaana taasisanis mee gaaffii tana ofii keessanii ofii deebisaa. Yeroo dhumaatiif yoom isin waliigaltee kan gootan namaa wajjin? Yeroo konkolaataa yookaan saayikilii gurgurtan maalii gurgurtaniittu yookaan bittaniittu yoo ta'e kuni waliigaltee of keessatti hammataa isiniin jedha. Waliigaltee of keessatti hammata. Namoonni baay'ee waliigaltee yoo jedhamu waanuma akka long pre-printed waan formal documentidha sanadaan qophaa'e yeroo hin jira miti. Konkolaataa mana inshuraansii maalii kana yeroo bitan yookaan yeroo bitanii irraa gurguran sanadaan mallattoodhaan bifa qindaa'aa ta'een isuma se'u. Waliigaltee yookaan kontiraataa yoo jedhan sammuutti kan dhufu waan akkasiiti. Haa ta'u malee deelii aktivitii baay'een kunoo akka nyaata bituu boba'aa guuttachuu konkolaataatti fakkeenya asirratti kan ilaaltan kunniin hundi isaanii kontiraata of keessaa qabachaa waliigaltee of keessaa qaba. So jiruu guyyaa keenya baay'ee gochaa kana oollu waliigalteedha jecha. Such formal document represent small fraction kunniin fakkeenyaaf waliigaltee yeroo mana bittan konkolaataa waan akka inshuraansii maalii kana isaanii paartii yookaan immoo gartokkee muraasa isaan xiqqoodha isaan hamma xiqqoodha jecha. Baay'eedha jecha waliigalteen guyyaatti ta'amaa oolu. Barattoota seera waliigaltee barachuun isinis ta'e barataa seeratiif bu'uura guddaadha. Sababni isaas seera waliigaltee maal giraaspi godha. Warra akka kunuunla seerota kanneen nuun fakkeenyaaf loo iskuulitti akka koorsii tokkotti kan baran. Kanneen adda bittinneessine koorsii adda addaatti qophaa'ee jecha. Law of sales, consumer law, agency law, property law, employment law, partnership law, corporate computer law. Isaan kana bu'uura jechaadha seerri waliigaltee. Seera waliigaltee beekuun waan baay'eef nu gargaara. Mee maalumaafuu beezik konseptii irra ta'an yaadniiwwan ijoo ta'an waliigalteedhaan waliigaltee kan kontiraataa ilaalchise jechaadha. Akka armaan gadiitti ilaalla. Jechuunis konseptiiwwan kunniin maal deebisu? Waat kontiraataa waliigalteen maalii fi akkamitti waliigalteen tokko gara jiraachuutti dhufa kan jedhu gaaffilee kanneen nu deebisu. Mee the nature of contract irraa haa kaanu. Uumama isaatiin waliigalteen egaa kontiraanni maalidha jennee jirra. Agreementiidha jenneerra. Agreementii akkamii enforceable by law seeraan enforceable ta'uu kan danda'u yookaan raawwatamuu kan danda'u jennee jirra. So namni kamuu legal responsibilitiin akka isa eeggatu waliigaltee tokkotti gaafa galu dirqamni akka isa eeggatu beekeetti gala. Kanaa achi waliigalteetti hin galu namu. Haa ta'u malee barattoota waliigalteen agreementiin hundi kontiraata miti jennee jirra. Agreementii akkamitti kontiraata jennee enforceable at law kan ta'e qofatu kontiraataa jennee jirra. Fakkeenya kana yoo ilaaltan domestic agreementiidha inni kuni fakkeenyaaf mucaanii abbaa isaatiin gaarbeejii xuraa yookaan kosiin gataa yoo jedheen kun domestic agreementiidha. Achumatti waliigaltee godhan mana keessatti malee kontiraata jechuu hin dandeenyu. Dhiisuus hin danda'a jechaadha. Jechuun yoo amma kosii kana yoo gatuu baates abbaan isaa mana murtii dhaabuu hin danda'u mucaasaa kana. Himachuu hin danda'u waliigaltee cabseedha. Faallaa kanaa garuu Mr. Kabbadee yoo ilaaltan fakkeenyaaf beeksisa wayii siifamna hojjedha siifam beeksisaa jedheeni nama biraatiin yoo walii galee addaatili
daabtili yookaan shakkii tokko malee kuni waliigalteedha bakka inni akkasi. Waliigalteedha inni akkasi. Okay. The three theories of contract law. Mee konseptiin itti aansinee ilaallu immoo tiyooriiwwan yookaan yaaddamoota seera waliigaltee warra jennuun sadan tokko kaasnee ilaalla. Legal responsibility associated with contract are based on what involved. By this inni kun naannaa jennee jira. Sanctity of privity of contract jalatti principle privity of contract ilaaltan warruma jara sana gidduuttidha kontraanni kan naa ta'u jaruma waliigale sana baandi godha jennee jirra. So isaan gidduu qofatti hafa malee qaama sadaffaa hin tuqu jennee jira. Dur garuu jechuun karaa kanaatiin jecha isaanii kan karaa biraan kun akkuma jirutti ta'e privity of contractiin akkuma jirutti ta'e waan isaa walii galan san maal waliin jedhan kan jedhu. So wanti irratti walii galan sun isaan gidduutti raawwata. Yeroo durii keessa maaltu ture beektu akka equity theorytti. Equity theory. Yeroo durii keessa manni murtii maal laala ture wanti jarri irratti walii galan sun gatii wal qixa qaba. Things of equal value ta'uu qaba kan jedhu. Fakkeenyaaf qotiyyoon tokko akkamatti 50,000 qotiyyoo bituu danda'udha yoo ta'e haa jennu. Namichi garuu 5,000 irraa bite yoo ta'e ama waliin madaalu equal value qaban. Baartariidhaanis yoo ta'e wal jijjiirradhaanis yoo ta'e waa waliin madaalle yoo ta'e manni murtii bakka gidduu galuu qaba kan jedhu. Kun equity theory akka equity theorytti jechuudha. Haa ta'u malee equity theory'n kun amma hafee jira inni kun obviously guututti jedhamuu illee danda'u yeroo justisiin yeroo barbaachise yeroo seerri sirreessuun jira kan jedhu seeruma waliigaltee Itoophiyaa keessa iyyuu hin jira. Garuu equity theory'n kun yeroo kamidha kan inni hafaa yookaan laafaa dhufe kaapitaalizimii hordofe. Industrial capitalism akkuma babal'achaa dhufuun sirni gabaa addunyaa maal ta'aa dhufe profit making system ta'aa dhufe. Hunduu bakka bu'aamaa fiigaa competitioniidha wal morkiidha dorgommiidha. Kanaaf fookasiin mana murtii garamitti ta'e amma immoo will theorytti. Will theory freedom of contractidhaan wal qabata kun baay'inaan. Akka will theorytti immoo when asked to settle contract dispute manni murtii jechaadha walitti bu'iinsa waliigalteetti wal qabate gaaffii isaa dhiyaate yeroo furuu maal gochuu qaba? Whether the parties are agreed or not. Agreementii isaanii keessatti waliigaltee isaanii keessatti walii galanii jiru kana irratti kan jedhu qofa haa laalu. This theory is called will theory jennaanis akkasiitiin. Sababni isaas fookasiin isaa parties will maqaa isaarraa yoo ilaaltan will yookaan fedhii warra walii galanii qofa irrattidha fookasiin isaa jecha. Kun immoo ilaaltaa equity theory jechuun wal qixxummaadha inni equity theory wal qixxummaa. So equity'n yookaan fairnessiin jechaadha karaa biraatiin. Fairnessiin ilaalcha keessa galuu qabaa kan jedhudha inni. Kun immoo akka will theorytti immoo bakka will isaaniitiin eegate kan waliigaltee isaaniitti galan fedhii isaaniitiin eegate manni murtii isuma sana enforce haa godhu kan jedhudha. Kunis immoo rakkoo biraa uume. Akkamitti will isaanii bira ga'uu dandeenya beekuu dandeenya kan jedhu rakkina yookaan gaaffii kaase sababii sanarraan tiyooriin biraa formaalistii tiyoorii kan jedhu immoo achirraa ka'ee uumame kun. Formaalistii tiyoorii kan jedhame maqaa isaarraa yoo ilaaltan foormii irratti kan inni focus godhu. Foormii irratti. So maal jedhanii walii galanii wordii isaanii, actionii, gochoota isaanii, jechoota isaanii kanneen laaleetu manni murtii maal determine godha walii galanii jiru bakka meeting of minds. Meeting of the mind kan jedhu irra gahaa jechaadha bakka walii galanii jiru maal kan jedhu irra gahaa. So gradually this approach led to search for fixed element bakka elementoota fix akka godhu annaan jechaadha. Element
wantoonni fixed ta'an akka jiraatan adda bahanii jechaadha ta'e jechaadha sababii kanaatiif. Sababii formalist theorytiif jecha. So amma elementoota kanneen yoo ilaaltan gaa bu'aa formalist theory jechaadha yookaan dhiibbaa formalist theory fideedha. Elementoota armaan gaditti ilaaluuf jennu kan. Mee yoo ilaaltan element of contract elementoota jahadha kan jalatti kan tarraa'e actually warra ilaalleedha baay'inaan. So akkasuma grasp goona malee baay'ee dhiphiin ilaallu mee elementoota kanneen keessaa tokko ofariidha. Offer jechaani proposaalaa jenneerra invitationidha. Qaamni tokko paartiin tokko paartii kaaniif waliigalteetti akka seenuuf waamicha inni godhudha. Binding agreementiitti akka seenamu waamicha inni godhudha jenneerra. Acceptancein immoo paartiin sun waliigaltee sana yeroo accept godhudha. Erganni jechuunis offer dhiyaateef sana yoon accept godhe kontraanni maal ta'a exist ta'a jiraata argitanii dhiibbaa formality theory. So offer and acceptancein kanadha. Genuine consentidha kan biraan immoo elementiin kontraata. Genuine consent. Genuine consent jechaan gaa maqaa isaarra akkuma beektan consentii mata'ee jechaadha fedhii yookaan hayyamadha. Hayyama ta'e garuu kun warra kannaan irraa adda bilisa kan ta'e fraud irraa doorsisa irraa misrepresentation mistake and influence kana hundumaarra walaba kan ta'e ta'uu qaba. Consentiin sun gaafsan genuine consent jennaan. Free consentiidhaan itti galame waliigaltee sanatti jenna gaafasan. Capacity immoo dandeettii seeraati. Akka fourth elementiitti ability to enter into contract. So capacity gaa presumed dha yoo seerri presume godha kan namni hunduu capacity qaba waliigalteetti seenuufi jedhe. Haa ta'u malee presumptioniin kun maalidha? Disputedidha, refutable presumption jennaan. Kufuu kan danda'u jecha. So akka exceptionitti capacitydha fi exceptioniin ni jira. So namni tokko dandeettii qaba jedhamee tilmaamama sun presumed ta'a garuu dandeettii yeroon qabaannes immoo ni jira. Jennees immoo laallee irra so refutabilidha sun. Akka considerationiin immoo aksiyoonnaadha. Yaa namu waan value qabu waan gatii qabu wal jijjiiruu fi kan waliigalteetti galu. The party to the contract should exchange things of value to one another jecha. So waan gatii qabu malee waan akkasuma namni tokko waan gatii hin qabne wayii kun immoo birriin kafalu waan gatii hin qabnetti. Legality of objectidha kan biraan immoo elementiin bira. Legality of objectiin wanti irratti waliigaltan sun wanti jettanii waliigaltan sun objectiin jechaadha legal ta'uu qaba seera qabeessa ta'uu qaba. Fakkeenyaaf illegal actii kun akkala nama ajjeesuuf shamara butuuf dubara butuuf maaliif human traffickingidhaaf daddabarsa namaati maaliif waliigaluu hin qabdan. So legalitiin objectii murteessaadhaas elementoota jahan kana yoo laalleen gahaa characteristics or types of contract haa laallume gabaabsinee as jalattis amaloota gosoota seera gosoota waliigaltee. So kontraanni gaa karaa adda addaatiin uumamuu danda'a. Foormii adda addaa qabaachuu danda'a. Ta'u malee characteristics yookaan amaloota armaan gadii kana qaba waliigalteen. Tokko valid ta'uu danda'a. Voidable ta'uu danda'a. Void ta'uu danda'a. Unenforceable contract. Express contract. Implied contract. Unilateral contract. Bilateral contract. Oral contract. Written contract. So bifoota armaan gadii kanaatiin wannaa ta'uu danda'a. Foormii armaan gadii kanaan kunoo bal'aa kunniin form of wannaa dhabni. Foormii armaan gadii kanaan kontiraan uumamuu danda'a. Foormii armaan gadii kanas qabaachuu danda'a jechaadha. Valid, void, voidable, enforceable, unenforceable ta'uu danda'a jechaadha. Mee takka takkaan ilaallu akkasuma grasp yaa gooname. Valid, void, voidable, unenforceable kan jennu gaa valididha kan jennu legally good kan ta'e. Fuula seeratti fudhatama kan qabu jechaadha. Seera qabeessa kan ta'e akka jechuuti. Void kan jennu immoo from the beginning legal effect wayituu kan hin hordofsiifne jechaadha. Bu'aa seeraa wayituu kan hin hordofsiifne. Ab initio void jennaani afaan laatiniitiin. An agreement that is missing one element of previous discussed element warra ta'an. Fakkeenyaaf kan akka konsentiin
wanna baay'isii irraa maal irraa bilisa ta'uu qabaa jennee consent sustainable ta'uu qabaa jennee jirra. Elementoota sanniin keessaa jechaadha. Capacityin objectiin immoo lawfully ta'uu qabaa. Foormiin yoo barbaachise immoo eegamuu qabaa dirqama yoo ta'e jennee jira. So elementii sana yoo hin guutin maal ta'a kontiraanni tokko void ta'a. Void ta'a. Okay. When a party to contract is able to void or cancel contract tokko paartiin warra walii galan san keessa tokko haquu yoo danda'e sababii wayiitiif jechaadha. Sababii seeraa wayiitiif voidable contract ta'a. Voidii fi voidable contractiin garaagarummaan isaanii baay'isee void yoo ta'e from the beginning legal effect wayituu hin qabaatu. Voidable yoo ta'e garuu kontiraanni sun invalid yoo ta'e iyyuu bu'aa seeraa hordofsiise yookaan legal effect ni qabaata. Legal effect hordofsiisu qaba jechaadha. So akka sanatti annaa jechuun dandeenya. Fakkeenya kana ilaalame contract between miners gidduutti. Jarri silachuun miners jara lachuu capacity hin qaban jechuu barbaadetti fakkeenya kana keessatti. So yeroo kana kontiraan akkanaa lachuun isaanii yookaan lachuun isaanii annaa gochuudhaan voidable ta'uu danda'a. Isa roob namni tokko yoo annaa godhachaadha voidable jenna. Unforceable contract jechuun baay'isee manni murtii force gochuu kan hin dandeenye. Manni murtii kontiraata sana enforce gochuu kan hin dandeenye akka jechuuti. Fakkeenyaaf statute of limitationin yoo irra darbe sababii kanaatiif yoo ta'e statute of limitation jechaan afaan Amaariffaatiin isa yirgaa isa jennu sanadha. Haragga'u yirgaa. Kan afaan Oromootiin darbiinsa yeroo jechaan. Sababii darbiinsa yerootiin mirga keessan yeroodhaan yoo dhiyeeffachuu baattan yeroon irra darba. Jaalee waggaa 1845 irraa waggaa 10dha. Statute of limitation. So yeroodhaan maal gochuu qabdu? 55 sorry dogoggore iddoo kanatti. 1855. So inni akkasii kana enforce gochuu hin qabu hin danda'u manni murtii jenna. Unforceable contract jenna. Express or implied ta'uu danda'a moo walii galteen tokko. Express or implied. Express jechuun maqaan isaa irraa hubattan ifa kan ta'e jecha. So wanni jettanii walii galtan sun yookaan barreeffama keessatti keessan sun ifaan ifatti hubatamuu kan danda'u ta'e oral express contract jenna. Implied contracting garuu jechoota keessanirraa hubachuu hin danda'u waan jettanii walii galtan san. Haa ta'u malee actionii keessanirraa gochoota isin gootanirraa kondaaktii isin argisiiftanirraa hubachuun kan danda'amu ta'e. Single wordii takka waliin jijjiirre yoo ta'e fakkeenya kana ilaala. Alamaayyootu mee annaa dhaqee warra buufata boba'aa kana dhaqeetu gatiin ishii meeqa akka taate hin beekaa jennuuti. Calumadhee konkolaataa ofiitirraa bu'ee birrii 10 kennee ol deebi'e konkolaataa isaatti. Achiin jarri mee 100 haa jennu qofa amma yeroo kana 100 birrii 100 kennee ol deebi'e konkolaataa isaa. Zeen liitira tokko naqaniif liitirri 100 natti fakkaata. Liitira tokko naqaniif isa amma bakka kanatti jecha wayituu waliin jijjiirre jirra. Garuu akshinii isaaniitirra waliigaltee akka godhan ni argina jechuudha. Single word waliin jijjiirre. So isa akkasii yoo ta'e implied contract jennaan. Bilateral or unilateral dha kan biraan immoo. Nature of contract dha ilaalaa kan jiru. So kontraanni tokko maal ta'uu danda'a? Bilateral or unilateral ta'uu danda'a fakkeenyaaf. Bilateral jechaan baay'isee baay'ichaan lama jire uniin immoo takka. So wanti ilaallee irratti murtoofnetu akka kanatti qoonne annaa irratti nature of contract tun taane paartii meeqatu baay'indi ta'e kan jedhu ishee kana jala mura paartii meeqatu baay'indi ta'e kan jedhu irratti hundoofne. So bilateral jechuun saayidii lama kan qabu paartiin lama saayidii kan maltiinis ni jira baay'isee multilateral የሁለትዮሽ ማል ጀናን ከነ የሁለትዮሽ ስምምነትን አግሪመንት ይላል የሁለትዮሽ ውል ጀናን ሶ ባይላተራል ቱ ፕሮሚሲ ለማቱ ጅራ እስከሰት ወር ወሊ ገሉ ሌሴ ዲቪዲ ቶኮ ጉርጉርቱ ሲኒ
birrii 50,000tti. So isin DVD kennuuf hin dirqama keessanii inni immoo qarshii 50,000 isii kennu dirqama yoo walii galtan jecha. So DVD amma qaama meeqatu baay'indi ta'e kontiraataa kanaan qaama 2 qofa. Qaama sadaffaa qaama biraa baay'indiin godhu jechaa hin tuqu. Baayilaateral kontiraat jennaan. Yuunilaateraali gaafa ta'u immoo qaama tokko qofadha baay'indi kan ta'u as keessatti. Actually kontiraanni waliigalteen kan raawwatu nama 2 fi sanaa ol gidduuttidha. Nama 2 fi lamaa ol. Namni ofiisaa wajjin waliigaltee raawwachuu hin danda'u. As keessatti wanti isin ilaaluu qabuudhaan akka walitti isin jala hin buuneef yuunilaateraaliidha kan jennu qaama 2 ta'ee jechaadha. Qaama 2 tu hirmaata stiil as keessatti. Garuu baay'indi kan ta'u qaama tokko qofadha. Baay'indi kan ta'u. Yookaan kontiraata sanaan kan dirqisiifamu. Leessee fakkeenyi isaanii kun baay'ee hin ibsu kun asitti dogoggoratu uuma. Fakkeenya gaarii isiniif haa kennu dooneeshinii kontiraata of dooneeshinii yoo fudhattan yookaan kennaa jechaadha. Fakkeenyaaf eessumni keessan konkolaataa yoo isinii kenne amma isinii fi eessuma keessan gidduutti waliigalteen kun waliigalteedha baay'ee dooneeshiniin. So baay'indi kan ta'u kontiraa waliigaltee sana isa qofadha isin bakka annaadha. Akka tolaatti isin fudhachaa kan jirtan. So yeroo kana kontiraata of dooneeshinii yoo ilaaltan qaama tokko qofatu paartii tokko qofatu baay'indi ta'a waan ta'eef yuunilaateraal kontiraat jennaani. Isheen kun fakkeenyi isaanii kun akkasanii dogoggorsiifne qorumsumaaf yoo ta'e malee kun dogoggora jechuudha. Public promise of rewards yoo ilaaltani amma namichi sun meeshaa isa jalaa bade sanaa yoo argitaniif isinii kaffaluuf qarshii kan inni walii galee. So isin kunis annaa miti yuunilaateraaliidhaaf fakkeenya hin ta'u. Dhugaa dubbachuudhaaf jechaan fakkeenya tanaa public promiseedha garuu public promisee yuunilaateraaliidhaaf fakkeenya hin ta'u. Kun baayilaateraliidhaaf ta'a malee isaa jechaadha. Okay, kan biraani kontiraanni tokko oral or written form ta'uu danda'a kan malaallee bira darbinedha. So oraliidha yoo jennu word of mouthidhaan afaanumaan kan walii galanidha. Namni tokko ofar godha kun accept godha akkasitti walii galu afaanumaan jechaadha. So kontiraanni baay'een isaanii yoo ilaalta waliigaltee baay'een afaaniin bakka kan raawwatamu. Haa ta'u malee kontiraanni it is desirable to put contract in writing. Dirqama yoo ta'e barreeffamaan gochuun yoo nurra jiraate immoo. Written contract assures that both parties baay'ee kontiraanni tokko barreeffamaan gaafatu ifaan ifatti bakka namni kamuu exact termii waan jedhan irratti walii galan hin beeku hin irraanfatamullee ragaadhaaf illee baay'ee sanada yoo ta'e gaariidha. Ragaadhaaf illee yoo ciqiciqiin walitti bu'iinsi gaafamu mana murtiitti barreeffamaan gaafate sanada bakka seera ragaa keessatti ragaan sanada fudhatamanii qaba oral laannaa irracha kan oral witness irracha. So seera hariiroo hawaasaa Itoophiyaa ilaaltan kontiraanni waliigalteedhaan qofa ta'uu qaban kontiraanni tokko ni dirqamsiisa. Fakkeenyaaf immovable propertyidhaan qabeenyaan sochoonee waa wal qabatu administrative contracts jechuunis warra kana bulchiinsa mootummaa wajjin sababiin isaas bulchiinsa mootummaa tokko ganaan tokko iddoodhaa kan biraatiif bakka bu'aa hin irraanfataman bada. So oraalii ta'urra barreeffamaan ta'a innis longer period yeroo dheeraadhaaf baay'ee insuraansii yoo ilaaltan inni kunis barreeffamaan ta'uu qaba. Pileejii yoo ilaaltan qabsiisa qabeenyaan socho'an kana gaafa qabsiisa gootanii birrii liqeeffattan yookaan waan tokko gootan barreeffamaan ta'uu qaba. Gaaraantii namaaf wabii gaafa taatan kunniin barreeffamaan ta'uu qabu seerriin dirqamsiisa. Okay, effects of contracts topic jettudha ishee kana ilaallee xumurra gabaabduudha. Sa'aatii gaarii illee qabna. Effects of contracts so waliigalteen tokko bu'aa hordofsiisu qaba. Waliigaltee tokkotti erga galame. Dear student, as you may recap from the definitional part of contract,
effect of contractiin egaa yoo akka privity of kontraataatti maal jennee jirra? Qaamolee waliigalan sana qofa gidduutti hafa malee qaama sadaffaa paartii sadaffaa maaliin godhu jennee jira? Hin tuqu jennee jira privity of contract. Okay. Seera hariiroo hawaasaa 1731 irraa kaatanii yoo ilaaltan kontraanni tokko loofuulii jechaadha. Seera qabeessa ta'ee uumamuudhaaf wantoota inni guutuu qabu tarreessee jira. Akka konsentii maal maalii kana jechaadha. Effects of contract shall be binding on the parties as though they were law. So paartiiwwan waliigalan sana gidduutti akka seeraatti seerri amala isaatiin maalidha? Baandingii jedhamanii dirqamsiisadha. Haa ta'u malee kontiraanni isaaniif bakka analoogous to law'udha jechaadha. Paartiilee waliigalan sanaaf jechaadha. Akka waan seera ta'etti isaan gidduutti maal godha hojjeta? Baandingii baandi godhaa jechaadha warra waliigalan sana. Okay. Haa ta'u malee the content of the contract shall be determined by the parties. Kun freedom of contractidha. Kontentii qabiyyee waliigaltee isaanii maal maalii isaanii murteessuu ni danda'udha. Murteessuu ni danda'udha kun akka freedom of contract jecha. So egaa lawfully formed ta'uudhaa fi kontraanni tokko fakkeenyaa fi requirementiiwwan haaldureewwan guutamuu qaban jenne keessaa dandeettii kan qabu ta'uu qaba. Paartiiwwan konsentii ayyama isaaniitiin objektiin immoo lawfulii fi mooraalii ta'uu qaba. Foormiin immoo yoo barbaachise yoo seerri dirqama seerri yoo dirqama ta'e foormiin sun kabajamuu qabaa jennee jirra. Mee kanneen armaan gadiitti haalaallu xiqqoo bal'isnee jecha. Inni jalqabaa lawfully formed. The provisions of a lawfully formed contract bind the parties as though they were law jecha. Akka waan seera ta'etti. Analoogous to law warra waliigalan sana bind godhuu jennee jirra. Kun maal jedhama? Sanctity of contract. Maachadha. Afaan paaktaa sumti sarbaandaa kan jennu sun afaan laatiniitiin bakka namni jecha isaa jecha dubbateef amanamuu qabaadha. Kan dubbatan maal gochuur? Kan dhalchan baduu wayyaa. Kan dubbatan baduurra kan dhalchan baduu wayyaa jedhu. Kan biraa the rules parties are freedom. Parties are at freedom to determine the content of their contract. So waliigaltee isaanii qabiyyee waliigaltee isaanii sana murteessuu fi freedom qabu. However, haa ta'u malee akkuma argan freedom qabna jedhanii waliigaluu hin qabani as exception jecha. So freedom of contractidhaaf kun exceptionidha jechuudha. So they may not derogate mandatory provisions of the law jecha. So wantoota kun seerri akka dirqamaatti kaa'e sana cabsuu hin qabanidha. Restrictioniiwwan, prohibitioniiwwan, dhorkaa fi daangaa seerri kaa'e jecha. Maqaa freedom of contract jedhuun sana cabsuu hin qaban. Fakkeenyaaf period of limitation dheeressuu amma kan seerri kaa'e irra jecha. Seerri kan kaa'e actually waggaa 10 dheeressuu maali akkuma arganannaa jechuun danda'anii. Haa ta'u malee kunniin beekaa maandaatorii warra ta'an cabsuu hin qabanii jenne. Haa ta'u malee parmisiivii warra ta'an cabsuu ni danda'u. Parmisiiviin kunniin baay'ee hojiin isaaniiyyuu permissive provisions yookaan immoo optional warri ta'an kun gap fillingiidha. Gaappii guutuufi. Tani malee dirqama miti jecha. Fakkeenyaaf time of payment yeroo paymentichi baay'ee seera waliigaltee keessatti vocabulariin tun akkasiin hin dogoggorsin. Dirqama qarshii miti. Fakkeenyaaf namni akka mana isiniif ijaaruuf dallaa isiniif ijaaruuf yoo waliigaltan isin actually qarshii yoo kaffaltaniif paymentii jenna sani. Namichi sunis immoo dhufee dirqama isaa gaabbaatu gaafa dallaa sana ijaaru paymentii jennaan isaanis jecha. Sunis paymentii jedhama seera waliigaltee keessatti. Fakkeenyaaf time of payment irratti waliin gallee ta'e. Yeroo akkanaa naa raawwatta yeroo akkanaa walii raawwanna kan jedhu irratti waliin galle yoo ta'edha kan seerri fix godhu. Malee akka barbaaddan
yeroo barbaadanitti walii galuu ni dandeessu. Permissiveedha kun. Place of paymentis yoo barbaadan mana kiyyatti naa fidi jechuun hin dandeessu. Barbaadan gabaatti, barbaadan magaalaa walakkaatti. Gaafa walii hin galleedha seerri kan gidduu galee place of payment isinii murteessu. Fakkeenyaaf time of payment irratti akka qajeeltutti yeroo masa raawwachuu qabdu jedha seerri. Yeroo masa walii raawwachuu qabdu 31 irraa kaasee yoo ilaaltan jecha time of payment manaama. Battala san forthwith jechaadha. Walii raawwachuu qabdu isiniin jedha. Araallu yoo barbaachisaa ta'e time of payment jalqaba freedom of contractidhaaf iddoo kenna, annaa kenna, dursa kenna. So akka itti walii galtan bakka yeroo walii galtanitti walii raawwadhaa isiniin jedha. Yoo walii hin galle garuu bakkumatti forthwith wadaa'uunu bakkumatti raawwadhaa walii galte annaa keessanii. Bakka sa'a irraa bittee yoo ta'e ammuma qarshii kee kaffaliif inni sammuu sa'a sittaa sarakkabu sittaa kennu. Haa ta'u malee boruu naaf idda yoo jettanii walii galtan ta'e walii galteen keessan hin kabajama. Hin kabajama. Okay. Place of paymentis akkasuma kanneen dhiphi ilaaluun irra hin turre garuu place of paymentis immoo fakkeenyaaf warra dursa bakka walii galtanitti raawwattu. Bakka barbaadanitti walii galtan. Yoo fix hin goone garuu normal residency namichaa leetarii achitti raawwatama. Bal'inaan yeroo biraa waan laalluuf nu gahame. So amma maal qabxiin as keessatti kaasuu barbaade yoo jecha yoo kanneen ofii keessanii fix hin goone qofadha seerri gidduu kan seenu warra permissive kana jecha maandaatorii warra ta'an garuu eeguu qabdu bakka dirqama jecha qabsoo hin qabdan. Kana fakkaata effect of contractiin dhiyoo taanuun performance of contracts topikii jedhurraa kan itti fufnu ta'a. Gabaabbattus nu paartiin kun nagaa naa tura. Oliyaad Baratichaan ture Yuunivarsiitii Finfinneetti School of Law irraa.